Gandi. Yey. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Fayyaa. Ahleen ahleen wasaalan habiibii keekiyyaa kee faalaa amma jirtaati. Maali jirtan? Tattaama jira kabeeti. Okeeti. Nagaa. Maana qotteessa ba? Ay maa mucaan duruun irraanfachuu deemaa. Ijoollee jala fiigee taphachuu deema. Ijoolleen gorsitee isaa olleetis duruun. Lakki ijoollee. Kunoo akkana inni isaa duraanuu garte. isaan Aboo. Akkam yaa? Nagiyaa. Fayyaadha. Jala gaanuu kam jirti? Nu barakaan bareedu wallahi isna maal jirta? Alhamdulillah hoo tattaama. Ijoolleen si darartu hin jirtu? Nadarartu jirtu fakkiyaan namaa waan qabu kunoo ijoollee jala fiigee taphata. Haaya. Akkam sila? Nagiyaa. Maaltu haaree hoo? Waan haree gaa waan mana garree kam isin obbo bira waan haree jirti. Ati onni haareen kaa onni qilleensi deddeemuun nu jijjiirti. Obboleessa isii tokko jira janii isa boo tokko maraataa tokko jira janii akkanuma bakka deemutti yaa'uma malee waan biraa dalagaa hin qabne tokko. Santuutu ammaan tana kaa mucaa dheengadda sila isiidhaa wajjin isii booda dhufee kaa asitti na jeesan garte obboleessa isii xiqqaa kana. Kanaa wajjin inumaatu wal lolaniitiin amma isa sana abdattee darraksisuu jirti yaani. Ati waan akkanaa faa jiraati sanumaafin bar akka quba qabaattu jeetumaan anis siin quba qabaachisa jee kaa osoo wanni takka hin dhufne wal dura wal quba qabaachuun bareedaadhaati. Wal irraanfachuun hin feesisu jee sanumaan siin ga'a jeetiin anis achumaanuu kaa ijoollees niin laala isinis niin dubbisa jee dhufee nu irraa. Kaa akka meeshaa dhufee obboleessee isa harkatti. Tokko jiraa obboleessi falfalaa tokko jiraa bar. Ka yaa'iidhaan. Nuti isaan daran falfaloodha falfalaadha jettee Ka sodaatin. biyyatti illee kaaboo ganda kaf godheeti. Ah, idaa hirribaa kaate. Babaa. Kokkeetti idaa yaalaa dhiis. Dhiis dhiis. Anaa dhuftu dhiisi. Dhiis Ida. Hirribaa kaate baabaa. Kottu naa. Hirribaa kaate baabaa. Na yaaddee. Ijoolleen maal dheessite hundinuu? Ijoollee biraas ka ijoollee bireeti. Wayi ajaa'iba ammoo. Ijoollee biraa dheeyte. Egiya. Atis na dheessite isiinis na dheessite maal? Ijoollee biraa dheeyte. Ayyee ijoollee bira dheessite amma. Adeematis. Ijoolleen maal taate? Ijoolleen tapha feete. Waa taphaa miilakki ijoolleen akkuma takkaa amala akkanaa irratti na agarreen takkaati. Akka biraa nagee qabdan. Si dararu jira moo akkam silaa? Naan dara taphachuu jira nama isaan numa taphatanii fiiganiiti. Hayyee. Ijoollee harkatti ta'e nama guddaa maal jetti. Ajaa'iba immoo hangamatti kanatti kam nama irraanfata namni. Ani har'aan tanaaf mijiyyoo siin keessan biraan dhaqee dhufe. Haa. Akkasittiin har'a gammachuudhaan hin dhufee yookaan mijiyyoo naaf hayyamte. Hayyee. Akkasitti rakkoon Mucoon tammeen gaa. Maaliin si dhaameen? Ani har'a gammachuun hin taa'u jiraa bar. Hayyee hasoo qabdaa. Haasawni haa migaa siin taane maal? Maal Ani har'a faankisaa? qalbii takkaan hin murtaa'ee taa'u jiraa qabbalsee yaada irraa gabaabsee. Wanni naan siin jiru ta biraati ati tanaan jettu ta biraati. Ta biraa kan maal isaatti taasisu taatu tun ilmaan kun keetii miti. Abdiitti hin qabdu akka kee ta'an. Ajaa'iba. Ani ilmaan kiyyaa miti yoo binjeen takka. Kalaas ilmaan kee tanaa wanummaa ati dhaamottu ufuu maaliyyuu. Obboleessaa fi jimii abbaan isiituu haa dhufu. Akkam jaa inni? Tami miciyyoon ati haasoftu tunoo. Miciyyoo takkaan si harkira. Kimee galchuu deemta? Miciyyoon niin bareedaa jettee firraa dhiisi. Tammeensa? Miciyyoon akkana obboleessa kiyya ilmaan lama qaba jennaan. Tammeensa maal taate akka nama dhalaa dhabee fuudhee kimee malee. Maali ati bareedina gubbaa kanatti amantaa sana? Laa bareedina gubbaatii miti niin arkee dalagaa isiiti boo'u hundaa'u laaleeti jedhee. Yaaboo keessa sii waan jiru hin beektu ati fanjii meeqaatu keessatti. Ati gaashii kee gaa dhalaa akka nama hafee fuudheetti hafaa ta'etti kimee malee dhabne dhalaa dhabeetti kimee malee qalbiin wanti takka si yaaddu. Ajaa'iba. Kimee deebisu deemtaa ilaa yaadni achi jira agartaa. Hayi. Ani irra gammachuu Ati duruunii deemtee. Arrachiin oolee. Dhala iyyaafachuu eegalte isa biraa. Murtaa'aa ta'eetiin taa'u jira. Yaa'oo tanaa ofirraa murre nuti tanaa ofirraa murre. Hiiga. Arra gammachuu ajaa'ibaa kan qabaa siin jee arra gammachuu sana akkasitti caccabsee naa hojii gammadaa yoom dhufaa jeetiin taa'u jira. Haasoo qabda boo. Yoom bakka dalagaattis bilbila waa si himuun taane egaa gammachuu tana dhufeetuma naa hojii naa fudhatu jeetiin taa'u jira. Miciyyoo tafilgii afitti ilaal haboo as jira itti himee dirqitti na hayyaman. Haaya. Akkasi gaa ati hin taatu waayii gaa ati Keekiyya fuusista gaa. Keekiyya maaliin fuusa sumaan fuusisa. Abbaa keekiyya ati jeetti himeetiin jira. Lakki. Naaf taa'eette. Ani gaa tiyya yoo taate gaa intaluma tana fuutee aara na baasu. Aboo bakka san hin geenye dhaabbadhu. Gaa ani gammachuun akkasatti hin caccabsin. Maaf akkana jarjarta hoo? Arra ijoolleen akkana gammadu jirti laa ijoolleen. Haaya aboo. Ijoolleen itti himiti eessuma aruuza eessuma keessaniiti iida kana irratti hin godhaa fi aruuza jeeti. Haaya. Akkasitti mijiyyoon amma inni isaan dura wal arguun qabaa itti gaayii. Duniyaan ammaan tana yoo isin wal agartan malee hin taatu. Duruu na arguudhaaf inumaatu Isaa wal arguun qabaa hawwii jeeni. isiin. Akkasittiin jimmata hojaasaa qabaa jimmata ishaa Allah jeeni adda waliin baalamannee naaf hafoon isa dayaani. Haya boo. Ta akkanaati gaa tanaaf hin taa'ee si eegu jira qophaa'etti. An tana waa keessa hin jiru gaa waan hin jirus waan beeku ani. Akkamii keessa hin jirre gaa ijoollee fi gammachuu anaaf ijoolleen tun gammanne tana laaltee hin gartu ati. Ayi gammachuun teessan teessanuma malee ani irra hin jirtu kaa obboleetti tiyya. Akkamii irra siin jirre ati kala akka namaa hafee isii malee ta biraatis walii fuudhuu Lakki isii si sin dandeessu jennee sitti hin baran. fakkaattu barati. Isii sin jennee Ati baran. ta biraa ta fuudhuu dandeessu sitti hin fakkaatu. Sammuun tiyya hin qophoofne reefuudha. Eegaa sammuun ta'e isiitti si haguulamtee jirti bari abbeessa kiyya. Way ajaa'iba maal isii. Akkaniinis ni jiraasa? Maaliif hin jirre kee kun? Egaa. Isii fi bar hundi isaaniitu ati fuute taanaan Hee. furmaata nu hundaafuu furmaata ijoollee kanaafis furmaata. Yaa botaa Anaafis waa furmaata. furmaatin furmaanni kanaaf waan jiru. Illaa furmaata. Ibidda osoo dheessanii ibiddarra hin bu'ani. Laa ibidda maal goonaa ibiddi seenu nu ta'uu baannaan ni baafna. Haya. Sagalee haadha duwwa ciisa. Maal ati akka ala ciniintee ilaalte moo isiisan akkamitti beekte sila akka. Intala xixiqqishoo ilaalanii fuudhanii. Taatu taate. Zabana kana bargaa dhalaa babbareedduu tan. Maal Dhala jedhanii ee haati dhalaan sana tana babbareedduun duuba kana waatu jira Dhalaa isii duuba babbareedduu osoo jettuu ta'e amma duraas tanumaa wayyaa jettee ni sirrooyti jettee osoo har'aa yeroo jettu maal sirrooti hallayyaa si darbite kunoo. Haya boo. Ijoolleen murtaa ni Yaa gartaami. Rabbi na baasi gaafa. Ijoolleen guddistu ijoolleen guddistu jetti himeeti jira. Ijoolleen murtaa ijoollee mana kana deemuu feetu. Hayya. Waa ajaa'ibuma immoo. Ati imma tanatti oolte guyyaa irraan Har'a tanaa. kanatti na oolee akkanumatti kunoo qalbiin kiyyaa cinqii dhiyoo tanaa kana eedan bulle ilaal ganama kana tafirdee afittiin hanga kazaan qadaan irraa achi dabartee mana namaa isaan dhaquu geessu. Hayyee sanitti deebinaati. Mee saniis itti deebinaati walumaan garra. Amma mee akkam jetta maal godhuu qabna jetta mee dubbii tanarraa. Dubbiin tun bara ammaa Dura mee intala waa'ee dhimma intala tanaa rakkina gartee mashaakila nurra deemu jiru kana irraa bakkatti goona. Bar howwaniin waan kana bar akkamitti intalti tun intalti mushaakila agartuu arguu baattu. Intaltummaan silaati gartee naa hayyamte jettu tuni hiika jimmata sanii isniin dhufa siin jette jimmata kana yoo dhufte ogguu isiin mana kana dhufte yoo rabshaan tunis dhuftee irra dhaabbatte Laa ogguu akkasumatti agarte. hin himne intala. Isibni dhorka. Ni beeyti haboonis ni beeyti si beeyti. Hayyee. Ishii mitalas hin beeyti namichi otuu haree malee. Haya. Haboon ni beeyti mushaakila akkana jirra aara kana feena jennaan abshiiraa jette laal. Anis obboleessaan qaba. Dhalaan ilmaan facaaftee deemte. Ilmaanuma sanuu ani hin guddiftuu jennaan ilmaanuma sanuu ni guddisaa. Ay isiin osoo naa hin barin osoo naa hin barin Ay, ni aarte dhuftee gaa, ni gartee aarte gaa. Hai. dhuftee na wajjin haadha keetii faadha tana tumeetiin biraa dhorketti. Abbuma fedhe hoo anaatu roorroo sirraa hin cabsa ilmaan isa wajjin hin guddisa. Kanaa hin beekne. Waa hunda itti himne nuti. Waan ajaa'iba ee. Haboon si beeyti likki si beeyti waa hunda. Dhoo isaa hin taatu hin takkallee. Haya. Akkasitti itti himne. Akkana kun obbo. Dhalaa ta akkanaa ta ilmaan namaa faa guddistuu Seeloo jira. inni hariinni taniin ani hin Ta dhageenye akkanaa ta hedduu ilmaan jira. namaa faa guddistuu jira. Waa hedduu jira wanni Ta hin sii dhageenye bira amma dura. guddee taan ta sii facaaftee deemti. Ta Haya. rabbi itti jallise. Taan teessee ta Hattu mee ta baba. namaa kun guddisaa isaanii Baba seenaa. adaadaan deenumaatu har'a jettee jettee abbaa kee fuusisuu deemti yookaan nu duruun. Haadha isaanii seenaa. Egaa Haadha isaanii baay'ee itti himi. ati sochiin Isaanii gammadde. baay'ee ilmaan ifii dhalta facaaftee kutte. Ayii idaa qomme na bira. Wala kana dhaabbatanii Kottu isaan mana bira seenaa. baba. Tan nuti hin beeknes Mr. Siiniin Kobii fuudha jira. kottu fidii fi kottu. Fidii kottu. Nan feetu. Isiin akkasuma kookee biraa teessu. Na irraanfattee turuun. Hayyee. Eenyu ka eenyu jii kalaal kana dura. Eenyu? Olin kaasaa. Haadha daari haulaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam yaa warra saddaa akka hin qabne akkam isin ijoollee teenya beelaan fixuu dhabdan gaa. Ijoolleen teessan tamii hoo? Turoo ijoollee teenya obboleettii teenya ariitanii kan ammaan tan ijoollee nutti as. Osoo Ijoolleen kabajaa taa'ee qabdanii ijoolleen- osoo nagaan jiraachuu akka feetanii. Waan ajaa'ibaa dhufee jira. Haaya boo. Osoo Maaliif hoo amni ijoolleen keetis suuqa nageessa jirtaa? qabdu. Suuqa kun. Suuqa kun. Suuqa maali boo isin ummata duraantu gurguratti isin kannanii. Maaltu ta'uu bara nu kan. Maal gattaa? Maaliif gattaa? Maaliif gattaa? Amma osoo kabajaa qabdu as kan ilmaan keenya. Ilmaan kun qabiga. Achi ni jalaa eeguu. Mee firaanchi deematti. Teetuun beektuchi deemee. Ilmaan namaa nutti fuudhan. Ijoolleen sun beektu. Teetuun beektuchi deemii. Intalli arraasta biraa fitattee dhufte. Eeyyuwaa obboleessa kiyya. Kottu kaa Amma kan beeku. Rakkoo diina irraa buqqaasu. Ati deem boruu raafat. Obbo Gubbaan Ilmaan namaa dhiiraa birboo nama. boo. Maal isa dhaabbata? Ilmaan namaa kun Ati maal akkana sodaata? Maal akkana sodaata? Jiree maal maal Waan akkana sodaatan natti himi maal ani sodaatu jira? Caccabsuu baannaan isaan caccabsaan. Kun uummanni kam jaammoo? Gurbaa si mana namaa fidee baasii bijoo. Gurbaan baasa moo siin baasa? Yaa gurbaa kana baasii hambiyoo deemu gurbaa kana. Ati bayi deemi lola sodaannaan bayi. Bayi. Beela sitti matanii yoo. Isii kubsaa deemaa dura mee deemaa nyaachisa. Kammee. Sa'aatii numaa natti kana billaa kanatti. Amma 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 boo nama dhageessa. Beekama. Boo gurbaa. Gurbaa si taan darboo eegudha. Boo gurbaa si taan. Boo boo taan boo gurbaa si daawwitu deema boo. Boo deema bayi. Boo gurbaa si daawwitu deema. Gamsittee. Gurbaa si daawwitu. Aboo gurbaa si daawwitu deema. Boo aboo boo. Boo. Boo soda. Gurba bimaa taate yeroo diinaa koo ati yoo maal maal akkana sodaata isatti baasa. Laafoo dhiyaa laafoo dhiyaa. Ol fuudhi. Eessa baata? Eessa baana hin baane. Ganam shaakilli guddaan jira. Eessa baana? Eessa baana? Eessa baana? Eessa bakki itti baana tun? Gurbaa yaa'ii guutuu godhi. Eessa bakki? Eessa bakki? Gurbaa. Atoo maal beektaa? Eessa bakki itti baana? Gattaa kanaa si. Harka kee bakka lafa harka keetiin. Eessa baana? Maatii deemtuu laa. Eessa baana? Boo gurbaa gat. Boo. Eessa bakki itti baana? Eessa baana hin baanu? Hin baanu. Hin baanu. Hin baanu. Onni maan feete sanaa dhuftu hin baanu. Boo gabbee hottu. Eessa baata? Isumaa baasa. Boo gurbaa nama ajjeesin. Haa ajjeesu, haa ajjeesu, haa ajjeesu. Boo gurbaa si. Haa ajjeesu, haa. Aboo aboo. Ati boo. Boo. Boo eebbi gurbaa sodaa. Sababa keetiin maqichi abiraa. Maqichi. Ani mana gurbaa jira. Maqichi abiraa. Ossaatti afaan. Ani mana gurbaa jira. Bal'aantu gamsa maqa. Dhaaba dhuba. Boo deema gabbee kan nama kiyya. Dhaaba dhuba. Maal irraa birte? Anatumte isaa anaa farsaa. Anaa farsaa moo? Boo gabbee hin jennee Anaa farsaa moo? Gurbaa kana gurbaa bijoo siin dhufite. Gurbaa Anaa farsaa moo? Ati sababa keetiin dhufte bal'aantu sababa keetiin dhufte. Laata akka dura dhaabbatu laata. Boo gabbee. Boo dhaaba. Eessa babatti boo eessa? Intal jettaan sanuma. Haa qabbaneessu gaawwan dila kanatti keessaa kola kennu sana. Boo. Ayyee meeqa isinii dhiira fuudha yoo leeti. Boo Haa qabbaneessu dila kanatti. Numa fuuna ijoollee ayi tarii qaanuuni fuuna. Ni fuuna tajoolleedha. Fuudha hota. Ni fuuna tajoollee ayi tarii qaanuuni. Ijoollee dhalachoonni fuuna. Fuudhaan jee. Teebila kuttee obboleettii keetii wajji fuudhuu jiraannatti nyaa wajjin. Hangan walitti hin qabne kasi. Obboleettii keetii fuuna yoo sana wajjin. Kabajaan qabdan isinirraa hin qabu. Obboleettii keetii hundaa namaa teessisee dura. Aboo. Taasisa obboleettii isaatillee fuuna teessisee. Waan si beekaniif namni nuu intala intala isaatti kennuu dide. Mana namaa dhufee. Akkam maana nama dhufu? Mana namaa dhufee. Kanni faan isaa. Kanni bu'aan isaa kafale. Kafale waan isaa. Qaanii maali? Qaanii maali? Haa maallaqa akkamiin naa deebisaa qaaniidha. Hoo meeqa nyaachifte kana? Akkamiin deebisaa qaaniidha? Kana meeqa nyaachifte? Deebisii kaasaa basaa raame. Deebisii kisaa basaa deebisee. Haasoo obboleetti obboleetti bitanii. Obboleessa mala amaltummaa qabnu irraa qaba. Amaltummaa isin tuqa. Kisaa basaa deebisii fi akkana Ijoollee irraa maal isin irraa qaba. Mana biyya geessee si bitanii achitti si nyaachisee si Amma bitee si fuudhaan irraa qaba. nyaachisee. Baan irraa. Maali baasa? Akkan yoo ijoolleen Ijoollee darbitee hin deemne. Eessatti darbee deebisee? Siin irraa Oo siin geenye siin geenye siin geenye siin geenye siin geenye siin Ati mee kana taate maal taateeti maal taate Gurbaa namaa dhufee. si kabajaan qabne calti ati. Uummanni kan itti Ati kabajaa nurraa kabajaa si nurraa Mana dheeraa kottu. Sila ati dhuftu ati Maal si keessaa kottu. irraa qaba. Warra sodaa dhaqan. Biyya kana sababa keetii Haasoo kana haadha. Gabbaan jee. Dhaggeeffadhu. Ijoollee irratti. Aboo kabajaan qabdan Ijoollee isin irraa qaba. irratti sintu mujee. Kottu. Eenyu? Kottu. Kai kai kai. Kaan kan jaala kana. Walitti isin deebi. Wallaahi. Hai. Boo jarri haa jedhami. Hai. Akkam bee? Beekee. Beekee. Reeffa fudhattee deemta. Hotti deema. Bareedee dhiira. Gabbee yoo qayti. Hai gabbee. Kunoo qe'ee namaa Gabbee gaa. Kai gabbee. Deema. Haa haa. Fudhadhaati.